Jimaa muudiif qamoo yemosuu siif qamoo. Akaakayyuun intala obboleettii keetii siif maal keeti? Hojiin keessan kun maal jedhama? Hin konkolaataa nama meeqa baatu? Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, amma kan argamu naannaa hiika jimaatti. Hiika jimaa naannoo Sikkoo jedhamuun beekamu hanii jechuudha. Gabaamaaf jira dhabuuf jira kanaan. Daldaltoota hedduu argannee jira. Daldaltoota kana haala hojii gaafannee achi booda immoo waan jiru isin biraan keenya gaafii tokko tokko Akkuma argannaan maal ta'a? Immoo yoo deebii nu deebisan kan badhaasnu. Ila waan nama qabatte hojjetu na jalaa badeedha. Nagaan nu eegde. Ani jiraatu barbaada. Baga walumaanuu nagaan jiraanne. Eessatti agarra? Maqaan kee? Malee maaliyyiti. Hayyee, hanii maalii, akkami dalagaan, maal fakkaata? Bareeda, alhamdulillah, waan jiru. Shaashaadhaan? Ee, haalaan. Yeroo baraa mirqaanaa daleede moo akkami? Ati nama qofa mirqaansuudhaaf gaateetteetu? Walumaan mirqaanaa daleenya horofti jecha. Walumaan mirqaanaa. Hayyee, amma gaafii mirqaanaa si gaafadha. Gaafii yoo deebiste sin natti badhaasa, yoo dhabde immoo sin na badhaasa. Hayyee. Hayyee, yoo gaafii kana deebiste jechuun jimaa qarshii 100dha. Hayyee. Hayyee, gaafiin tokkoffaan jechuun jimaa muudiif qamoo yemosuu siif qamoo? Muudii qamoo wayii. Qamoon booda namaan bitti waan ta'eef, muudii yoo qabaate immoo yeroo dalagaa deemte fayyadiitti suuqiidhaa itti namtu jechuudha. Laastikiitu irra guddoo waan ta'eef. Qamoo wayii. Amma ati muudii qabaata. Beekamaadhaan. Hayyee, isheen muudiidhaaf qabaati. Gaafii kana hin deebisnellee deebiste illee hin jennu, gaafii lammaffaa tana. Gaafii lammaffaa jechuun, gaafii lammaffaa, akaakayyuun intala obboleettii keetii siif maal? Akaakayyuun intala obboleettii keetii siif maal keeti? Intala obboleettii keetii. Akaakayyuun intala obboleettii keetii. Soddaadha. Egaa gaafii kana hin arganne. Akaakayyuun intala obboleettii si abbaa isiiti. Gaafii kana immoo nama biraa gaafannaa jechuudha. Galatoomaa, gaafiin keenya akkuma itti fufetti jira jechuudha. Jalqaba irratti akkami jirtu, naguma? Fayyaa jirra. Hojiin akkami, maal fakkaata? Hojiin bareeda. Hojiin keessan kun maal jedhama? Hojii huccuu hodhuu, hojiin huccuu. Huccuu bareechuu jedhama. Kuni maali? Hayi, kuni walumaa galatti maal jedhama? Konkolaataa. Hin konkolaataa. Nama meeqa baatu? Egaa hin konkolaataa nama meeqa baatu? Nama baachuu oduu hin ta'in huccuu sirreessa. Huccuu sirreessa. Okay. Huccuu gaafii si gaafadha. Amma gaafii si gaafadha. Gaafii si gaafadhu kana jechuun yoo naa deebiste anatu si badhaasa. Yoo naan deebisin immoo huccuu kiyya guututti naa hodhite. Waajjira. Baay'ee huccuun tokko jechuun huccuu hodhita. Huccuu qal'aa nama furdatti godhuudhaaf akkamii hodhu? Akka isaan malitti hodhata. Jechuun huccuun qal'aa duraanuu saayizii isaa xiqqaadha. Nama furdatti akkamitti hodhu? Nama furdatti godhuuf huccuu biraatti dabaleetiin hodhuun dirqama. Yookaan nama Kaameeraan qabu. Nama furdatti huccuun nama qal'aa galu. Maal hin qabne? Okay. Baay'ee amma kun waan ogummaa keetiin ala ba'ee gaafii biraatti gaafadha. Gaafiin kiyya, namni baaletti dhalate. Nama baaletti dhalate asitti yoo guddate maal jenna? Warra Shawaa jennaan. Asitti yoo guddate. Hin qabdu yaa. Asitti yoo guddate, baaletti dhalatee Shawaatti guddatee jennaan. Viidiyoon kara kaameeraa. Akkasitti hin beektu baate jechuun akkasitti ibsi hin jedhamne waan Inni jechuun banna tokko. kaameeraa jennee bira. Namni sun baaletti dhalatee asitti yoo guddate maal jenna? Warra Shawaa jennaan. Asi jira magaalaa. Namuma jennaan malee. Namni tokko Bishaan. baaletti dhalatee Shawaatti yoo guddate, inni nama garuu bakka dhalootaa kan uffata. Bakka dhalootaa. Ayyee, galatu. Ayyee, galatu. Galatoo hashii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachuutti jirtan Keemboo Entertainment. Ammas immoo nama biraa tokko biratti argama. Bakka hojii jirra. Naannoo hojii irra deemuudhaan namoota gaafii gaafachuu jirra. Namoota bashannansiisuu. Bitatta kaameeraa illee. Nuti kan dhaabbanneef uummata keenya bashannansiisuu. Halkanii guyyaa, roobaa qorra aduu osoo hin jenne jechuudha. Uummata keenya bashannansiisuudhaaf immoo iddoo isaan jiranitti dhaqnee akka isaan hin bukoofne gaafii gaafachuudhaan, deebii deebisuudhaan, badhaasuudhaan, badhaafamuudhaan, buna wajjin dhuguudhaan haala kanaan itti keenyee jira. Ammas immoo nama tokko biratti argamna. Maqaan keenya? Jiloo Jifaar Waaqayyo, baga eeyyamamaa ta'uu keetiif, interview gochuu nu eeyyamamaa ta'uu keetiif galatoome. Galatooma illee. Atillee galatoomi. Ayyee. Atillee galatoomi. Egaa. Biraa gaafii si gaafadha, gaafii si gaafadhu kana yoo deebiste buna naa bitti. Yoo immoo ani yoo ati hin deebisin na si bite, yoo ati deebiste isin naa bite. Hayyee. Egaa gaafiin kiyya tokkoffaan jechuun maal inni kun ati danfisuu jirtu kun maal? Kun loozii, loozii akaawaa jiru. Looziin afaan Oromooti. Ocholoonii. Ocholoonii jechuudha. Ocholooniin jecha eessarraa dhufe? Ocholooniin jecha kara inni dhufe hin beeku. Ocholoonii jechuun sii maal? Ocholoonii jechuun jecha mosoloonii jedhurraa dhufe. Mosoloonii. Mosoloonii jechuun immoo nama Xaaliyaanii kan yeroo darbe Itoophiyaa weeraree ture nama sana jechuudha. Nama sana. Nama santu yeroo dhufu kiisitti fidee. Kiisitti fidee. Asumaan ocholoonii gaafii karaa deemaa jirtaa jennu karaa Wallaggaa. Nuura naa kan itti kakatteen ta'e. Alaabaa Itoophiyaa Nuura naa kenne magariisa, keelloo, gaafatamne. diimaa uffattee osoo deemtu fincaan si qabee bosona keessa seente. Achi booda yeroo deebitu fincaan ofirra gadi dhiiftee deebitu. Maal argiteeti? Ani moo. Qaala jimaa irraa fuudhu. Ati maas kun abbaa murteessa jira, murteessa. Alaabaa sadii qabamee rukutuun alaabaa. Isin as teetti asuttaan amma isin kan itti burree kan isin gadhoofte. Obbaas mara amma. Giddee obbaas ni birri jaata. Birri 58. Eessaa fudhatanii? Deebii naan deebitee buna tokko sirraa kabajamtoota daawwattoota keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Muuri Kan isinirraa eegamu yoo yaala faana taatanii subscribe gochuu qofa. Subscribe godhaa, comment barreessaa, yaada keessa waan qabdan gama YouTube keenyaatiin nu erguu dandeessu. Amma customera tokko biratti hin argama. Gaafiin gaafadhaa. Gaafii kana yoo deebiste anatu badhaasa, yoo gaafii kana irraa na badhaasa. Mana eessa amantii? Ayyee, sodaatee natti fakkaata. Anuma si badhaasa argattee darbee. Nama gaafii si gaafadhaa, gaafii kana naa deebiste yaada. Jimaa gurgurtaa jimaa kana jechuun. Wanni kun gurraacha ta'e. Osoo siif qamoo. Kanatti kun mootu kana daqiiqaa. Adama muudii qaba. Muudii jechuun akkamii? Muudiin kun naan godha. Yoo suusiif qaba. Akkamitti na laame? Mucaa naan jedhanii. Eebisi dhiyoo sana gabaatti maal dhaabtee miti? Tura taatu. Kun tura eenyummaa. Kabiratti deekaa deemee. Gaafii kee kana mafaamu jechuudha. Gaafa hundi Nama isaanii. asfaaltii kanarratti dhaabatee jechuudha. Jidduudhaan akkuma isin ilaaltan kana. Bal gaafa ayyaana wanni kaartoonii sadi kaa'ame. Fi wanti amma ta'e wal qunnamaa na eegaa. Gizee soomii kaasan. Kaartoonii sadi marsan. Nama asfaaltii kanarratti gadi jilbiifatee jechuudha. Natti heeruun taa'ee si gaafatee fi Diimaa harkaa kana immoo. Balbala Ishii si gaafate keessaa kamtu tole jedhe. Balbala jedhee nagaa jedhan. Karaa kana guutuu keessatti nama kana mula keessatti gad taa'ee gaafateemu. Barbaadu hammaan na gaafatu. Hammana dhufee kabajaan hahararra dhufe kabajaan qabu. Ajaa'iba! Ani duraan akkasitti yaadee tureyyuu jijjiirama. Baay'ee mana dhufaa qaayee jala ture. Ee, mana kootti.